Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa tajaajila sabaa madda beekumsaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa baganuu dhuftee hedduudha gammannee si simanna ol kaanii gammannee si kunuunfanna. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftoota fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Irraas barnoota fayyaa irraa kutaa 78tiin dhiyaannee jirra. Kutaa 78 kana keessattis haphee takka ta'aalama keessa beekamtuudha. Hapheenis gaa hedduudha. Haphee takka takkaan bu'aa qabdu sanarraa dubbachuu jiraanna. Akka gaariitti irraa bu'aa buufadhaa. Dhukkuba gurguddaa adda addaa hanga dhukkuba 17, insha Allah yoo yeroo nu jiraatte hanga sakkaan geenya. Waan isin wallaantu dhukkuba garii asirra kaa'uun nuuf hin mijjooyne, beekaadhaa kadhiifnu yoo afaanumaan himne malee. Kanaafuu yeroonis dilas dheeressuun barbaannu. Kanaafuu kutaa 78 kana keessatti barnoota fayyaa qaalii kanarraa haphee takka tan maqaan isiidhaa akka afaan Arabaatti kotheyraa jedhamtu. Kotheyraa jedhaniin, kotheyraa takkaa'u kuteyraa, Arabni kuteyraas ni jettiini. Kotheyraa ta jedhamtu. Haphee sanirraa akka gaaritti dubbachuu jiraanna. Kotheyraan haphee mukaa qataad jedhaniin kan Arabni hedduu fakkeessituun muka kan qoree qabu, afaan Oromootti laaftoos yookiin garee waaccuudhaas jedhaniini, qoree gurguddoo kan qabu ijaanis isin garsiifna. Kanaafuu haphee sanirraa dubbachuu jiraanna arraan tana. Mukaa miti, hapheesiidha. Haphee gartee qataad jedhamtu san, mukaa qataad jedhamu afaan Arabatti. Duunahu kharqul qataad ka Arabni jettu kunoo qoree gurguddoo kana ka qabu kana. Haphee muka kanaati qataad jedhaniini. Waan bira kutuu dandeenya, Arabni guddifteeti isa asitti qoree gartee muka qataad jedhaniini jiraa miti jetti, tanuma waraantu gurguddoo dhedheertu tana. Kanaafuu arra wanti irraa dubbachuu teenyu haphee isiidhaati. Haphee maqaan isiidha immoo kotheyraa jedhamti afaan Arabatti. Afaan Oromootti hoo wanti irraa dubbachuu teenyu kunoo hapheen tana. Hapheen gosa lama qabdi, adiidhaa fi diimtuu. Kunoo adiin tan. Diimtuunis tana. Afaan Ingilizii jala barreessin. Afaan Oromootti maal jedhama? Kunoo barruun tanuma. Afaan Oromootti hoo maal jedhamti isiintu yoo jenne, warra hin beekneef akka gaariitti galchuu. Afaan Oromootti habakatta jedhaniin, habakat, isii haphee habakat jedhamtu. Habakat jedhaniini. Kanaafuu arra haphee habakat jedhamtu tanarraa dubbachuu jiraanna, diimtuu fi adiidhaas. Isiin lachuu waan aalama keessatti kan gurguramu akkaan qaaliidhaati maasis. Keessumaa adiin irra qaali. Kanaafuu hapheen tuni kotheyraa jedhaniini, akka kana gosa lama qabdi jenne, diimtuu fi adiidha. Afaan Araba keessatti kotheyraa jedhamti. Xargaafiisaa akkanaas ni jedhaniin uummanni Yoonaanii faa, xarfaaqiis yaani xargaafiisaa akkanaas jedhamti. Ammoo isin baaba kaafitti achitti ilaaluu qabdan, namni gartee gaa kitaaba fayyaadhaa, kitaaba mukkeenii dubbatu irraa dubbatu, tazkiraa faa baaba kaafitti irraa fayyadamtan, kotheyraa jedhamti. Afaan Oromootti habakatti jenneen. Kana gaafiin gartee obboleeyyan keenya gariin jala katabanii odoo silaa dhukkuma tokko qofa nu dubbatti jedhanii dubbatan. Wanni jennu bari barnoonni fayyaa gosa lama qaba, durattumaa hanga kana isinii himna. Tokko. Yani mufradaatul adwiyaa jedhanii muka tokko tokkotti kitaabni irra kaa'amee jira. Tazkiraa yoo jette imma dhukkubaami mukuma hima jechu. Sii galee mufradaatul adwiyaa amma Jaami ibnul Beeyxaa ruguu jedhanii bakka lama qoodama barnoonni fayyaadha. Tokko muka baratan kobu. Mukni kun waan fayyaduufi wajjin dubbatama malee muka nama barsiisuu waan inni bu'aa qabuufis jechu. Kuni barnoonni nuti itti baratu jirru kuni kan muka baratanii jechu. Dhukkuba tokko qofa arra yoo kintaarotuma dubbanne yookiin baasuur waan jedhamu san dubbanne dawuma isa kanaa heddummeessuu qofaami yookiin gartee kansar ka jedhaniin yookiin sarxaan isa jedhamu yoo ka dubbannu taate arra kanuma qofa irraa dubbachuu jechuu miti. Kuni ka biraati. Suni maal jedhama? Dhukkuba dubbatanii dawaa himuu jechu. Nuti arra muka sun kophuu jira bar. San gaafa biraati akka gaaritti maasisa eega mukkeen akka gaarii goone itti deeminee dhukkuba qofa jalarraa kaafnee yookiin mataa gubbaarraa tha'labaa jennee daa'uu tha'lab wal hayyaa dhukkuba dhubbaa yaani ja'amu san hundachirraa kaafnee odoo jennu akkasitti ija keessaa hubamuu hin dandeenye silaa gartee immaa akka gartee dhukkubaatiin oofne jechuudha. Kanaafuu waa lama hubachuu qabdan jechuudha. Kana irra gabaabaan namni gartee muka dubbatee muka baree qoricha isaa wajjin baruu kana wanni kanarra laafaadhaan jirtu odoo dhukkuba qofa waan hin oofu taate suni kobu jechuudha. Karaa lama jechuudha. Hanga kana adda beekuu qabdan. Kanaafuu arra hapheen nuti irraa dubbannu tuni kuteyraa tajaamtu takkaa'u kuteyraa tajaaniin haphee muka gartee qataat jedhaniiniiti. Kana isin maal oguu jan haphee sanirraa baatu takka laasiqan bihi zamana sayfi ja haphee gurguddoo akkasitti gartee gaa hapheen biyya teenya laaftoo faa jedhanii warri baddaani beekaa qorees gurguddoo qabdi akkuma waaccuunis yaani haphee qabdutti wanni waaccuus takkaa'uu laaftoos zaata isaa isin garsiifne jedhaniif nuti irraa habakat jedhamti haphee nuti irraa dubbachuu deemnu aalama irraa bitadhu biyya teenya keessa yoo taates kunuu zaata sii dhalaali haphee gurguddina laaluudhaan ammaas qoree sii dhalaaluudhaan laaftoo jechuu ni dandeenya. Goota waaccuunis kanuma akkanaa jira hedduu ta qoree qabdu. Gana hapheen tuni bakka lama qoodamte jenne adiidhaa fi diimtuu. Abyadu takhtassu bil akli ja adii reefuun tana isin garsiifne san waan dhugaatiidha dhukkuba gartee itti dhugan ka nyaataniif adii san dalagatan. Wani sani wa ahmaru lixxilaa'i ja Daawud. Diimtuu immoo qaamuma kana dibatanii dhukkuba qaamaa dhukkuba coraadhaa dhukkuba kalloo kajaan kana kanatti fayyadaman diimtuu dhuguunuma taatillee isiinis wanni irraa dhorkaadhaan jirtu immoo adiin waan dhukkuba gartee maan booda kunoo jala hordofaadha ittiin dhugan san fayyaddi jechuudha keessa diimtuun ammoo dhukkuba gubbaadhaatiif. Wa ajwaduhu irra bareedaan isaa qooqaan isaa alxulwu al-amlasu annaqiyyu al-abyad jechuun maasis adii mi'aawaa oguu nyaatanii sapheedhaa bara qulqulli kana isi muka oowwumoo muka qabbanaa hoo jedhan muka jiddu jireessaa وهو معتدل أو بارد يابس في الأولى جا muka gartee oowwaa fi hapheedha oowwaa fi qabbantiniis waluma qixxaatiin takkaa'u muka gartee gaarii jiddu jireessa jechuudha. Kanaafuu har'aan tana maal irraa dubbatuu deemna jenne haa bakata bakata bakat haphee kutheyraa jedhamtu kutheyraa biyya teenyas akkanuma guutuu bakka taphaa. Kana gaggabaabsuun qaba yeroodhaanii maaliif fayyaddi isiintu yoo jenne tokkoffaa duraa yukassiru sumuuma al-adwiyati wa hiddatahaa ويقوي فعلها كهلا كانت أو غيره جداو والنسين دواتي فبنت مالف دواري وجن كثيرا تكاوها بخت ونبيخو قبض مالف دواري وجن واني يعني سمي دوان تكو غورو وانا ما غورو اكو ما نمن غور دوار راسو داتن اللي اسي تغور اهو دوا غرتي ديرو كم نغور وجچو صداتن كثيرا بيتي كيسا غودي ni cabsa jaani qarummaa gartee dhukkubni kun gartee jabaatee nama waa godhu san waan namarraa cabsaati waan namarraa hochiisaati jecha. Kana ni sirreessiti jechuu da'umatti godhaniimu akka homaa naman goone gooti. Akka kana dalagaa jabeessumaa wajji akka homaa inni naman goone gooti jechuudha. Moo ni fayyadaasi dawaan sun immoo kanaa wajjin nama hin tuqu jecha. Kanaafuu waan ijaan kuulatan taatus tagartee keessa gad nyaatan taatus akkasii isiin summii biraatiif dawaadha jechuun waan summii jedhamu cufaaf. Kana biraan kutaa inni lama daal kuteyraa'u haphee nama jedhamtu suni maaliif isin dhalaas ni taati akka dhalaatti dubbatuu fi dhiiraatti dubbatuudhaasi. Yanfa'u bidhaatihi min as-su'aali sharban kunoo isuma tana yoo baysanii ka dhugan taate. Qufaaf dawaadha. Indaka kuxaa, indaka sucaal hogguu jedhan qufaaf dawaadha. Ni dhugan, baysaniiti dhugan. Baysaniiti dhugan, hamma dhuganiin dhufuu ta'a. Kana inni sadaffaadha, alkuseyra. Ammas hapheena bakati jedhamtu tun maaliif dawaadha yoo jenne, warri boodaa booduma dhaqqabachuu jiraata. Tanfa'u limaradi arri'ati sharban. Wanni isiin dawaatiif maali hogguu jenne, dhukkuba sombaatiif dawaadha. Yaa nama rakkina sombaa qabu. Hapheen nuti wanni itti fayyadamuu deemnu hapheedha. Akka kana haphee irra kaayiif, haphee irra kaayiif immas waa arganii. Kanaafuu wanni isiin dawaatiif maali yoo jenne, dhukkuba sombaatiif haphee san dhugan jechuu, muka kanaa miti. Wa khushuunati jaa, rakkina gartee sombii gartee gaa rakkinni namatti dhufu walumaa galaan jajjabaachuu jechuun kana dhukkuba sombaatiif dawaadha. Baysaniitumatti dhuganii, fallaana xiqqaa tokko yoo makaatee baysitee takkaa tumtee dhugde, kunoo dhufaafuu taa'a. Asirra kaayi, kunoo laal, adiin tana irra qaalii hapheedhaati. Kunoo dhukkuba sombaatiif dawaadha. Inni afuraffaadha, kuseyran maaliif dawa yookiin habakati yoo jenne, yanfa hurqata albawli sharban. Nama fincaan guban itti haa dhugu. Waan dhuginaa adii tana jenne beek, adii tana bitadhaa waan dhuginaa. Akkaan qaaliidha, bitinsattis kiiloon takkittiin mallaqa meeqa jechuudha. Kanaafuu kunoo nama fincaan guban rakkina fincaaniitiif itti haa dhugu namni kun. Bayseetuma ganama usee gara agabuu irratti yoo kanumatti usee nyaataan dura fallaanuma xiqqishaa tokko baysee dhuge, kunoo fincaan gubu san namarraa kochiifti. Inni shanaffaadha, alkuseyra yanfa'u lilkula wamaa ta'akkala bihiddati ilkhilxi. Wanni dawaatiin maali yoo jenne, hapheena bakat jedhamtu tuni tatti gad dhugan tuni rakkina kaleedha. Fedhu dhagaan jiraata, fedhu gartee kaleen si'iito itti kaleen dhukkuba adda addaa qabdi, rakkina kaleedhaatii fi dawaadha. Waan ammaasis qaama namaa hadhooytuun nama gootee gartee rakkina qaamarra fidde hundaaf dawaadha jechuudha. Kunoo kana ka shanaffaadha biraan dabre. Inni shanaffaadha, lakkoofsa shanaffaadhaatti, alkuseyra yanfa'u lilma'aa sharban. Rakkina marrimaaniitiif dawaadha ammaatiis. Hangam hangami, hangam hangami warri rakkina marrimaanii himatu. Marrimaan, marrimaan, marrimaan jedhan akkam nama godhaa, hafuura nama baafachiisaa, nama akka biraan nama godhaa, garaa keessa nama deemaa. Kanaafuu rakkina marrimaanii namni himattan, kunoo rakkina marrimaanii, madaa marrimaanii, marrimaan bakka irraa deeme, kunoo yanfa'u lilma'aa sharban, itti dhuganii saniif dawaadha. Inni jahaffaadha, kan hin reefuun tana hime kana. Kuseyran maaliif dawaadha yoo jenne, rakkina kaleedhaatiifi jenne, baysaniituma dhuganii garri dhuganii gama boodatti dubbatamuuf jiraata. Inni torbaffaadha, alkuseyraa الأحمر يطلى بخل فيزيل الكلف والنمش. الله أكبر. Dhukkuba namni irraa rakkataadhaa jiru, warri gartee gaa fuula fi kana bareechina jiru, kanuma gartee gaa dawaan meeqaatam jiru. Reefun tana dubbanne, diimtuun isiidha. Diimtuun reefu isin garsiifne suni maaliif dawaadha yoo jenne, ka'anii isii tana baysanii kalii wajjin yoo ka'anii kadiban taate, maadaatii waan jedhamu san namarraa kochiisa. Takkaa gurraattomina yookiin bottolloomina fuulan nama dhufu san, wannamasha xamxaammaa gurraatti maasis bakka bakka nama dhuftu tana sanii fi guddina akkanatti albuqaa daakinaa jedhanii bakka gurraattii san namarraa kochiifti, yookiin maadaatii biitii beektu san namarraa kochiifti. Kunoo dawaa kanaati gaa, dawaa kan qaaliiti jechuu bara. Kalii wajjin godhadhaa, warri rakkina gartee kanaa himataa ooltan, ibbareechina fuula keenya ka jedhan, kunoo biyya Arabaa faa isumaatu guutuudha, biyya adda addaati ergattanii fidachuu dandeessan. Inni saddeetayfaadha. Wal ahmaru aydan, ammaasis hapheen diimtuun, diimtuu sanirra kaayima. Waa'ee diimtuu keessa jirra. Kuseyraan diimtuun takka habakat diimtuun suni, hapheen diimtuun isii tanaa maaliif dawaadha yoo jenne, مع البورق والكبريت يزيل الجرب والحكة طلاء. Hapheen diimtuun tuni, hapheen habakat jedhamtu ta diimtuudha. Gosa lama qabdi, diimtuu fi adii jenne. Diimtuun isiidha waan gubbaa diban jenne. Haphee takka bowraq afaan Arabatti jedhamtu haya jennee ni gurguramti. Bowraq isii jedhamtu haya jedhamu sanii fi walkibriit wayruu tashurqaa ajaa'ibaa qabsan wayruudhaan wajjin yuziilu aljaraba cittoo namarraa kuchiisa walxikkata asaasiyyaa takkaa'uu hoyxoo kan namni gartee firraa deemsisuu dadhabe kana namarraa kuchiisanii dibanii kunoo akka kana jechuudha. Kunis gaawaa dhukkuba fooyyeetii miti beek. Dhukkubni qaama namaa nyaataa oolu kana namni gartee biyya adda addaa keessatti irraa dadhabee jira. Dhukkuba kan nama rakkisaa jiru wanni gartee qaama namaa nyaataa kuni kana inni saylaffaadha. Hapheen diimtuun ammas wal ahmaru ma albawraqi wal kibriiti yuziilu albahqa tilaa'an. Ammas kunoo habakat hapheen diimtuun tun yani haya bowraq jedhaniin san afaan arabatti bowraq jedhan bakkayyuu jira. Biyya arabaa keessa biyya adda addaa bikka dawaan itti guramtu biyya teenyaas akkasuma bowraq jedhanii jira. Akkanuma bitatta bowraq jetteeni wal kibriita wayruu sanis wayruu jedhaniin kibriit. Yuziilu albahqa baarillee namarraa deemsisa, robbii namarraa deemsisa, sooma namarraa deemsisa, cilaa'an ni dibanii. Kunoo laa dhukkuba kalloodhaa gaa diimtuu tana diban jenne dhukkuba coraadha. Kana inni kurnaffaadha ammaasiisi. Inni kurnaffaadha wal ahmaru habaka diimaan kun hapheen diimtuun tuni maal bowraq itti deebine ammaasiis haphee gartee biyyee bowraq jedhamtu sanii wajjin ammas kibriit jenne wayruu wajjin yuziilul barasa xilaa'an dawaa qaama nama addeessu san kan namarraa kuchiisuu isa san namarraa kuchiisu jecha. Kunoon dawaan baras waa sadii waliidhaa habakati sii jamtu yookiin haphee diimtuu tana kutheyraa hamraa jedhani. Kutheyraa hamraa jetteetuma dhayxee bitatta bakka feeterraa diimtuudhaan fedhaa. Yoo waan keessaa taate immoo kutheyraa beeydaa'a. Afaan Arabaatiin akkana jetteeni afaan kaaniin kunuu barreessinee jira. Kanaafuu wanni isiin dawaa maaliif yoo jenne jara sadeen kana waliidhaan haphee diimtuu tanaa fi isa bowraq jedhamu sanii fi kibriit yookiin wayruu jedhamu san baras oggaadha diban waan kana namarraa kuchiisu. Haya duuba dhukkuma baras kana qofa gartee gahaa namni meeqa irraa rakkataadhaa jiru. Tokkichaa kana qofa otoo himnee ni gaya. Yalma namaa itti fayyadame. Inni 11ffaadhaa wal ahmaru ammas inni diimaan kun yunaccimu albasharata xilaa'an qaama namaa kana kaani bareedaa godha jechuudha. Bakkuma feetee yoo dibdee waan qaama namaa xaliila godhu jecha bareechee kunoo kan akka waliigalaatti. Kana inni 12ffaadhaa wal ahmaru diimaan kun waan qaama gubbaa kanaaf jenne hedduudha. Hapheen diimtuun tun yuxawwilu sha'ra wa yukathifuhu yuxawwilu sha'ra wa yukathifuhu wanni inni dabaatiif rifeensa namaa ni dheeressa ni heddummeessa wa yamna'u tasaaquxahu akka inni hin ciccinne godha jechuudha. Akka kamitti hoggaala jenne iza istukdima nahwa shahrin ba'da naqcihi fi lmaa'i nahwa yani 24 saa'a ثم يخلط ثم يوضع على الشعر ويترك لمدة ساعة ثم يغسل الشعر جيدا. خاني ما بيتنا خاني جيسني قلقل الراتنا قد يعني ساعة دمي أفر guyyaa tokko halkan tokko yoo akkasitti daakaniitis taatii daakaniitis itti naquu dandeessa. Daakaniitumatti naqanii akkasi keessa yoo jiisan taate akkatti illee numa beekte daakaniiti. Sa'a 24 keessa jiisanii achi booda usanii rifeensa walitti gartee khallaaxaa jedhanii waan silaa waliin laaqanii walitti godhansanii walitti daakanii mataa yookiin rifeensa diban jechuudha. Akkuma jirutti usanii diban. Warri rifeensaa nurraa jechite warri rifeensa akkatti beeku manni arabaa afaan. Dhalaaleen arabaa wanni kaan gartee bakka baharaa taatee bitattu kuteeraadha mataadhaaf jecha rifeensa mataatii warri beekan. Kanaafuu irra kaayamaa rifeensa dibanii hanga sa'aa takkaafaatti dhiisanii eeganaa qaceellotti hoggaalarraa dhiqan hamma namni akkatti itti deemee guyyaarrallee yoo ta'u baate torbaanirrallee maangoone toora baatii takkaa yoo namni itti deemee tuma akkasitti dalagatu ta'ee hangarallee hin qabdu achii gattaatus waan rifeensa namaa kan jabeessaati baatittumaa taraa takka taraa lamaan goone waan rifeensa namaa kan jabeessu jecha akkan ciccinne godhu. Kunoo kana warri gartee dubbii maraattuu san hin ta'in ka gartee rifeensaaf yaada qabu haa dalagatanii kana. Warra mataa ofirraa haade kan ta'in. Biyya faranjii dhufe. Duuba inni 13ffaadha. وإذا خلط الأبيض بمثله أصابه. Warri gartee qaamuma kiyya kanaan gartee gaa ani nyaadhu sanuun gabbadhu, gadumaan deemaa, qaamni kiyya kun nan gabbatu, kan akkanaa rakkina akkanaa kanaan na jira ji'u. La, lakkoofsa 13 barreessi, waan biraatii miti. وإذا خلط الأبيض بمثله، hapheen adiin, kutheyraan adiin yookiin habakat adiin kun hoggaadha makamu taate, qixxeessaa من كل من اللوز، lawzi lawzuma tana teenya sanii miti, lawzii beekamaa ta Ameerikaa, ta abaluu Suuriyaa jedhanii, lawzii tanaa fi habakat fakkiidhaaf hangam takka takka godhanii, rubuu kiiloo hapheedhaas lawziidhaan rubuu kiiloo, بمثله jechuun akkana fakkiidhaaf. والنشا، ammas ficaa yookiin daakamtuu maqaan sii nashaa jedhaniin, نشا ذرة yoo raqiisa biyya tana faas guutuma. Nashaadhaan hogguu walitti hidhanii، والسكر، sukkaraa wajjin yoo walii hidhanii, jara hanga kana ولوزم أكله ja hoggaadha gartee namni kana hoggayyuu numa nyaati. Guyyarraa maaliif waa xiqqishuma nyaanne, haphee tanaa fi lawziidhaa, nashaa, sukkara walitti kanama bilcheeffatu godhee nyaate، سمن البدن، qaama namaa ni gabbisa، تسمينا جيدا، akka gaaritti gabbisa. وإن شرب عليه اللبن، yoo aanan faa gubbaarraan dhuge، وقد طبخ فيه النارجيل، ammas yani joozii naarjiil janjaa takkaa jira, kunfaan kanaan wajjin aanan danfisan faa yoo tahe، كان سرا عجيبا، waan amankaakaa tokko jechuu, dawaa gabbinaa keessa، في ذلك gabbina keessatti. والنساء بخراسان تعرف وتكتمه، dhalaan biyya gartee gaashaamtuni warri beeku ni beekanii ni dhoysanii huu namatti himanii, la namatti himanii jedha ogeessi fayyaadha Daawwit fa'a. Maaliif waan akkaan nama gabbisu kunoo akka gaaritti. Inni 15ffaadha. الكثيراء تنفع للمعدة شربا، wanni isiin dawaatiif qochumaa yookiin garaacha namaa sanii fi dawaadhatti dhuganii. Kuni 14ffaadha. Inni 15ffaadha. الكثيراء علاج نافع لقروح العين والدمعة والبثور، nama ijjiti isaa himimtu, nama ijjiti mammadooytu, kafinniifni gartee amma ijatti bahaa oolu, nyaara gubbaa kanatti fuudhaniituma haa dibanii, kuulaa wajjin alkoholii jaa, yani kuuluma ija godhatan kana wajjin walin laaqanii, kutheeraa yoo ija tana bakka san diban namarraa hochiisa. Inni 16ffaadha. Warri kun booduma qabataa yeroo saammachuudhaafi. Inni 16ffaadha. الكثيراء هبقت علاج لتساقط الشعر مع زيت الخروع والحناء. Ammas karaa biraatti hapheen tun, hapheen gartee gubbaarraan dibatan diimtuun tun, rifeensi namaa akkan ciccinne gooti. Zeeta qobboo زيت الخروع ka jedhamuu fi hinnaa habakat walillaa hixeetti goonaan waan ajaa'ibaati. Tunis karaa biraati karaa rifeensatti jabeessan. Inni 17ffaadha. الكثيراء علاج نافع من الصدفية والإكذيما طلاء. Ammas dhukkuba gartee xaxoo jedhaniin ka gartee yookiin ikziimaa jedhanii, hasaasiyyaa jabduu san ikziimaa ka jedhan sanii fi ammas sadafiyyaa akka afaan Arabatti xaxoo jedhanii, dhukkuba furdatee akkasii namarra deemu san kanaaf dawaadha ni dibanii finne. Kana malee 18ffaa. الكثيراء ينفع للعلل السوداوية والمرة السوداء والبلغم اللزج شربا، دواء nama dhukkubni hadhooytuun gurraattiin itti jirtu akkam nama sossodaataa oolu, nama waswaasni itti jiru shayxaanaa san malee, akkanumatti hirriiba dhabee nama jijju, nama balgamni hamaan gartee ootirraa yaa'aa ooltu, kuni haphee tana adiisiisan gaata dhugaatiidhaa sanii jenne tuni nama taati adiisan itti dhuganii kunoo itti haa dhugooyii dawaasaniiti. Kanaafuu gabaabinaan jarjara wajjin garii nama bakka ganna fiddee galaanaati kanaatu xaafime. Duuba kanaafuu asumarratti dhaabna. Hapheen tuni niin jarjarse malee waan akkaan jabaadhaati jechuudha. Alama keessatti gaa waan akkaan beekamaadhaati. Kutheyraa, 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 kutheyraa. Kutheyraa arabni siin jettus deemii bitadhu. أبيض أحمر، diimtuu fi adii jira. Asitti وما أضرار الكثيراء وما الذي يعدل ويصلحه وكم مقدار شربته. Isiin tun rakkina ni qabdi. Maaltu rakkina gartee gaa akkanumatti hin finne godha? Yookiin isii sirreessa. Hangam takkaan dhugan? Kunoo وهو يدر السفلى ja isiin aamin janiin waan nama gootu hin qabdu, haa taatu gama gadii kana rakkina fiduun ni malti. Maaltu akkumaa naman goone godha? ويصلح الأنيسون yaani sun. Takka aniisuun kan moona jedhamu san kan moona kanaami. Yaansuun aniisuun shaayisaa hundaa jiraami. San itti haa dhuguuhi. Sanuma wajjin godhatte usteetuma. Waan takka illee irraa ni madda. Washarbatu ilaa khamsaa jaha hammi ittiin dhugan takka hamma giraama 17 fi waafaa ni geessi. Hanga kana yoo isiin dhabamte immoo haphee simqal arab jedhanii arabii jedhanii saniitu gartee hapheessa harkamaatu bakka siidhaa bu'a. Kana ilaa hunaa wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Awwoon wa jarjarte jedharra.